አርቲስት ቴዎድሮስ ካሳሁን ስለ ሀገሩ በተረዳ ነው። እኔ በተረዳሁት ሀገር የሞተችበት የት ሄዶ ያለቅሳል ሲል መቼም ኬንያን እንዳላለ፣ ሱዳንን እንዳላለ፣ አሜሪካን እንዳላለ ሁላችንም ማስተዋል እንችላለን። እኔ ደግሞ ልክ ብዕሯ እንደፈቀደችልኝ ኪነጥበቡ ለሱም እንደፈቀደችው ለኔም ስለምትፈቅድ አገሬ አልሞተችም አለች ትኖራለች ማለቴ ያስቀየማቸው ሰዎች አሉ። እኔ ከቴዲ ጋር ምንም አይነት የግል ጉዳይ የለኝም። እንደ ማንኛውም ኢትዮጵያዊ በጣም አድንቀው ወደው በሙያዊ ችሎታው በጣም አድንቀው ሰው ነኝ። ባለፈው ካሴቱ ግን ሀሳቡን አልተጋራሁትም። ሀሳቤን ገልጫለሁ። ሀገሬ እንዳልሞተች እንዳለች። ምክንያቱም ሀገር ወደፊት ናት፣ ወደ ኋላ አይደለችም። ያንድም ሰው ሳትሆን የብዙሃኑ ነች። ስለዚህ ስለ ሀገር፣ ስለ ቤት ፋሚሊ እንደሚያለቅስ ሁሉ እኔም ለሀገሬ አለሁልሽ አልሞትሽም አልኩኝ። ሞታለሽ ላለው ሰንበዲ ማለት ነው። ይሄንን ከምንም ከዘር ጉዳይ ከፖለቲካ ጉዳይ የኢትዮጵያ ሕዝብ ኦር ሕዝቤ ይሄንን እንዳዛ እንዳይመለከተው በትህትና መግለጽ ፈልጋለሁ። ይሄንን ነው ለማለት ይፈልጋል። Weellisaa jaallatamaa fi hawaasa biratti fudhatamummaa qabu Yoosan Geetahuun ani dinqisiifataa Teedii Afrooti jechuun dubbate. Egaa weellisaan beekamaan Yoosan Geetahuun namni jedhamu kun hojii aartistii Teediroos Kaasahuun yookaan Teedii Afroo irratti garaagarummaa yaadaa qabus ibse. Weellisaan kun walaloo Teedii Afroo hagar የሞተችበት jedhu akka hin daggarre kan ibse yoo ta'u, yaada kiyyaa kanan namoonni mufatan jiraachuu danda'u jedheera. Teediin biyyi duuteetti yoo jedhu animmoo biyyi kiyyaa hin duune jirti jedheen amana. Aartiin akkuma Teediif hayyamtee natti ammoo yaada kiyya ibsuuf mirga naaf kennitis jedheera. Yoosaan dabalataan akka ibsetti Teedii Afroo waliin diinummaa dhuunfaa akka hin qabnee fi akkuma Itoophiyaanota biroo dandeettii isaa akka dinqisiifatu dubbateera. Komiin isaa eenyummaa artistichaa irratti osoo hin taane yaada albeema isaa keessatti biyya duuteetti jedhu qofaa irratti akka ta'es addeesseera. Egaa hundumti keessan akka beektan yeroo darbe albeema Teediin Afroo baase irratti Galaanaadhaa fi Yoosan lama ta'anii deebii laatanii turani. Deebiin isaan laatanis sirba Teedii keessatti biyyi duuteetti kan jedhu yookaan daasxaal kan jedhu irratti komii isaanii dhiyeessan jechuudha. Bifa deebiitiin egaa Galaanaa fi Yoosan waliin ta'uun deebii deebisaniitu turanii jechuudha. Egaa Yoosaan immoo isarratti kan inni dubbate dhimma sirba isaa malee ani eenyummaa isaarraa gaaffii hin qabu jibba hin qabu jechuudhaan har'ammoo akka isa dinqisiifatu miidiyaa irratti dubbatee jira jechuudha. Dhugaadhumatti lamaan kun isaaniiyyuu aartistootadha. Teediin afaan Amaariffaan, Yoosaan immoo afaan Oromootiin aartistoota biyya tokkooti. Egaa hojiin isaanii tokkodha. Hojii wal fakkaataa hojjetu. Biyya kana bakka bu'anii aartiidhaan aadaa fi duudhaa biyya kanaa mul'isu jechuudha. Garuu immoo egaa garaagarummaa yaadaa gidduu isaaniitti kan uumame yoo ta'u, ergaa sirbaa irrattidha malee wal jibba dhuunfaa yookaan jibba dhuunfaa akka walirraa hin qabne dubbate jechuudha Yoosan. Dhugaadhumatti immoo jibba dhuunfaas qabaachuu hin danda'ani. Sababiin immoo lamaan isaaniiyyuu aartii hojjetu waan ta'eef, biyya kanaaf hawaasa kanaaf hojjetu waan ta'eef waliigalteen isaan gidduu ni jira. Garuu immoo yaada irratti al tokko tokko egaa waliigaluun dhiisuun ni danda'ama jechuudha. Isa kanaaf Yoosaan akkuma namni kamiyyuu Teedii Afroo dinqisiifatu anis nan dinqisiifadha. Anis hojii isaa hojii inni hojjete nan dinqisiifadha jechuu yaada isaa ibsate jechuudha. Egaa dhimma kana miidiyaa garaagaraa irratti namooti baay'een immoo odeessaa jiru.
Egaa akkamittiin yoo isaan dinqisiifataa Teedii ta'a jedhanii namoonni kallattii garaa garaan dubbatanis jiru jechuudha. Hin dinqisiifatiin jechuun tasumaa hin danda'amu. Sababiin immoo aartistiin tokko aartistii tokko dinqisiifachuuf mirgas qabaa. Ogummaan tokko waanta ta'eef dinqisiifachuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf yoo isaanis egaa Teedii Afroo dinqisiifate malee wanti biraan hin jiru jechuudha. Kanaaf hordoftoota keenyaa dhimmi yoo san kana fakkaataa. Ani dhimma sirba isaafan deebii kenne Galaanaa waliin malee an jibba nama dhuunfaa kanaa hin qabu. Nuni aartii irratti tokkodha. Hojii tokko hojjennaa. Sirumaayyuu nan dinqisiifadha. Hojiin hojjete haga ammaatti jechuun deebii laate jechuudha. Egaa kun wanta gaariidha. Wal dinqisiifachuunis hojii walii dinqisiifachuunis gaariidha. Dirqama nurra jirudha jechuudha. Kana egaa dhaamsa kana isiniif qabannee dhufnee waan haaraayyuu jiraate isiniif qabannee dhufna ammasii. Iddoo jirtan biyya jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Lafti keessan biyyi keessan haa eebbifamu. Yaadni Waaqayyoo iddoo hundumaatti isinii wajjiniin haa ta'u isin jaallanna. Hundumti keenya egaa subscribe gochuudhaan maatii miidiyaa kana haa taanu. Akkasumallee hiriyoota keessaniif qooduu hin dagatinaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallanna. Baay'ee isin kabajnaa. Bara keessan jireenya keessan Waaqayyoo haa eebbisu. Ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Gargaarsi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Yeroo biraa waan haaraadhaan hanga walitti deebinutti egaa toorarraan dhabaminaa ganama galgala guyyaa osoo hin jenne toorarratti nu egaa waan haaraa qabannee waan isiniif dhufnuuf jechuudha. Baay'ee isin deeggarraa nullee egaa dhaamsa isiniif fiduudhaan jechuudha. Hin barattu waan haaraa dhageessu waan ta'eef toorarraa hin badinaan dhaamsa keenyadha. Galatoomaa. Yeroo gaarii qabaadha.